Tokkummaa bishaan gargar faca'uu jirmanii gangalcha namni waliif hin galle bakkeedha wal galcha. Maal taatan yaa sabaa maal taatan yaa fira kutaan wal qootuun rakkoo keenya fura. Kan alagaanuun ka'uu maaf nutti taatu rakkoo maalumaaf wal nyaattu akka muka qottoo. Dhiigni haacee dhangala'ee lafa otoo hin qoorini nafxanyaan isa nyaattee nurraa osoo hin goorini. Hayyuuf qaruun sabaa sakaalamee otoo jiru maalumaaf sabni qircaa kan wal hiru maaloomee tokkoomaa nus tokko nu taasisa kutaadhaaf amantiin wal qoqqooduu dhiisa. Ilaalcha siyaasaa fi kutaas dhaabaa nurra oromummaatu jira isaan kana dura gandummaa garee fi amantii keessaas ba'a oromummaa qofaan maaloo tokko ta'a. Mixiin wal qabattee laga waliin ceeti lammii koo wal ta'ii bilisummaan keeti. Tumsa waliif ta'ii wal bira dhaabbadhu walumaan nyaadhumti walumaan gobbadhu dagalee fi dhaabaa walumaaf ta'iiti kan jigee ijaaraa tokkummaan ka'iiti. Ijaarsa miidhagaa kan mudoo hin qabne tokkummaan ijaarii kan kufee hin cabne. Tokkummaa jedhii ka'ii labsi jibba mana galee tokko ta'ii cabsi. Tokkummaadhaan kaatee jibba yoo cabsite diinota kee maraa jiraa gaggabsite. Gaafa san ati kolfitee bashaate diinni kee gubatee gadoodee mara. Kanaaf walii keef quuqamii tokkummaa qabaadhu addaan wal baasurraa wal wajjin jabaadhu. Inni sun diyaaspooraadha warri sun warra biyyaa jettee odoo hin deessin hundu biyyasaaf iyya. Waltaanee waliif taanaa warri kaabaaf kibba osoo nuti waltaanee diinni eessaa nu jibba. Tokkummaa jechuun fala lammiiwwan Oromoo afaan duwwaa hin taanu waliif galla qomo. Daandiitus absee tola walabummaan jiraata faajjii isa shakkii malee ol kaaseetu dhaabbata. Faajjii isaa shakkii malee ol kaaseetu dhaabbata. Tokkummaa bishaan gargar faca'uu jirmanii gangalcha namni waliif hin galle. Yaa koree shororkeessaa yaa bada bilginna eessumaan dhuftee waraaboo barana waggaa meeqa guutuu gabrummaan miidhamnee sabboontota baay'ee kan awwaallanne Minilikiif Hayileen nurra dhiichisanii dargiidhaaf wayyaaneen nullee cunqursanii sabboontota hedduu kan ajjeesanii dhiiga Oromoodhaa kan dhangalaasan sabboontota hedduu bakka buutee dhaban biyyuma teenyatti nurratti dhiichisan akka keessummaatti namummaa nu dhoorkan biyya teenyatti nurratti dhiichisan maqaa Oromootiin Oromoo miidhanii cunqursaadha turan qabeenya saamanii qeerroo Oromoodhaa hidhatti guuranii jecha dimokiraasiin afaan mi'eessanii addunyaaf lallaban kajibdoonni kuni. Ammaas kunoo dubbiinni hammaattee maqaaf Oromoodhaa nama jettuu himtee nutti as beeka kunoo sabboontuu fakkaatee dhiiga Oromoo tuutuuf mudhiisaa hidhatee hattuun korojoodhaa nutti as deebitee bilxiginna moo bilginnaa addaanuu waan beeyne waraabessi duraanii arraas waan boqanne nutti as beeka kunoo maqaa jijjiirratee hojii aasxootaa nutti as baafatee Oromoof Oromiyaa cunqursuuf muratee waraabessummaa isaa nutti garsiifatee hojii aasxootaa nutti karoorfatee waggaa xiqqoo duraa kanneen wayyaaneen morman qeerroo fi qarreen kan wareegaman bilisummaa argachuuf lubbuu isaanii dhaban wareegama guddaa kan qeerroon kafalan saniin as geenye bineensi dagatan ayyoof abaabilee xiqqaa fi guddaan dhalaa fi dhiirrinis kanneen lubbuu dhaban bilisummaa barbaada kanneen wareegamtan rabbiin isin haa qananiisu jannatul firdawsiin. Sochii qeerroodhaatiin fincilli hammaatee bineensa quufee sireerraa gabbuuftee warreen wayyaanotaa hidhatti galchitee wahii gaafasa. Oromoon tokkoomnee bineensa ariinee akka nuti hin deebineef afaan keessa dhoynee tokkummaa keenya addunyaa agarsiifnee humna tokkummaadhaa itti miidhachiifne. Waggaa meeqa guutuu kanneen nu gabroomsan hidhaan nu guuranii kanneen dhiiga xuuxan dhiiga Oromoodhaa kanneen dhangalaasan ariinee galchine bar tokkummaan sanbooda hedduudha gammannee bilisummaa keenyaan kursii irratti baafnee maqaa Oromootiin dubbii garagaraa nuttillee haasawan maqaa dimokiraasiin